Kabajaan narraa baatamoo narraan baa ture. An kabajaan qabuun siin jeera. Laalani dura sin tuqu siin jedhe. Sin tuquu siin jedhe. Nama tuquun fedha. Ati giddiidhumaan of nama tuqsiista. Giddiidhumaan baqa. Akka simee tarreedha. Oo, harreen barni osoo guyyaa tokkoo tumte guyyaa lammaffaatti ni faamte. Ani faamu. Harreen irra Waan si faamsisa. Ka'e, kabajaa keetiin, kabajaa keetiin, kabajaa keetiin. Kabajaan hin baatu. Kabajaan hin baatu, ibsuu kanaanatu si baasa, kanaatu si baasa. Ajii dhanna sodaachisa, ajii dhanna sodaachisa, ajii mootummaa, namni ajii mootummaa fi namni wallee asirratti beeku cafaqa. Ilmoo karaa qabaatu meessi. Jechuun kee dooluumi maal yoo dhuma sirraa baatu. Maal yoo sirraa baatu maal ree maal jedhu kanaa sirraa baatu. Hin baata ta'e, hin baata. Amma jaalattee miti kan baata. Jaalattee miti. Miti mana keessa galee baay'ee gachi baay'ee. Baay'ee mana kiyyaa baay'ee mana qabdaa baay'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya? Akkuma gartan jechuudha, viidiyoo karee isinii galaksiisan irratti hajjiin meeshaa teeta caaltuun gabbaafte sanis naa ol deebisee, san gubbaadhaanis inni gizee dhufe jechuudha. Yaa'iin godhinaadha, nagaa mana kana keessa taa'aadha. Maarree waan hedduu haasa'e jechuudha inninis. Sanumaa gubbaanuu caaltuun egaa hin bulle jechuudha, mana kana bakka tana kuttee hin beeku. Sababa irratti deemtee hin beeku jechuudha. Ma adri, almuhim waan hin deebiiniifis hin beeknu, mumkin dalagaa itti guddattee illee bakka dalagaa san buluu hin dhabduun ja'a jechuudha. Ganama haana dawwalee jechuudha hajjiin, Allahumma salli wasallam alee, bakka isiin jirtu jechuudha. Na gaafate, isiin mana jirti moo eessa jirti naan jee jechuudha. Bakka isiin jirtu hin beeku, amma dura hin dhufne, dalaguma jiraachuu faan dhabduun jeen jechuudha. Khalaas, hoo isin kan dhuftu taate yaa'ii walitti hin godhinaadha, nagayaan taa'aadha naan jee jechuudha. Ani yaa'iin barbaadu duraanuu dantuma isiiti, isiitu gizee dhufe afaan nabbana malee ani yaa'ii isii barbaadutti hin jiru, waan nagayaan mana kiyya gadheen jeen jechuudha. Isumaatutu duraanuu dubbii na barbaadee meeshaa tiyya naa gagguure malee an dubbii isii barbaadutti hin jiru jeen jechuudha. Khalaas, ayyee mushkila. Saniifuu ati nagayumaan taadhaa, gizee isin dhuftee ittiin dubbatin naan jee jechuudha. Tamaam, ittiin dubbadhu jeen jechuudha. Ammaan tanaa kaameraa keeniin kaa'adha. Hoo isin ka dhuftu taate waan isin jettus walumaan laalla, hoo isin kan dhufne taate hin dhufne, nurraa hafte jechuudha. Almuhim, akkuma beektanii gaatana dura naafi hajjiin nagayaa fayyaa walitti qabna jechuudha. Yaa'ii walitti hin goonuu, nagaya qabna walitti. Bas, numaatu isiin eega isatti yaani waswaastee asi galuu eegaltee fi as jidduu yaani naafi inninis nagayaan mana kana keessan akka jaarsaa jaartittis hin jiraanne, yaa'iin guyya tokko osoo hin taane hin oollu jechuudha. Yoomiyyaan yaa'umaatu hojjeta jechuudha. Yaa'umaatu asumatti mushkilaa hedduu ta'a jechuudha. Takka isiirraa, takka anarraa, takka ammoo isarraa, yaani numaatu nama gaabaa keessa jiruuf numaatu tokko jechuudha. Ta akkasiitiin isin jaa, numaatu rabbiin isin deebisiniin jaa akka garaa kiyyaatti haa. Bas, mumkin isin isa dawwaltee deebuun fadha jechuun ifaan mala, mumkin isaa itu yaamee fa'aan mala, aan kana waan hin beekneef saniifin kaameraa kaachuu fadha jechuudha. Gizee isin dhuftes akka isin dubbinatti hin goone, waan isin jechuu deemtu siyaan ni jiraame. Ta akkasiitiin isin jaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, hanganuma viidiyoo keenyatti nu faana turaadhaan isin jaa. ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለ፣ አትጂብኝ ውዴ። Si deebisee hoo? Jaarsa kiyya na fakkaata. Jaarsa kiyya na fakkaatte. Maal as keessa qabdaa deebite? Jaarsa. Waan as keessa qabdu gasii haree miti. Hayya. Maaltu si hafe ammoo? Jaarsa kiyya dubbadhu, hamaana dubbattan. Isa kana deebise. Qaalii. Ani mana kan hin seenin jedhee meeshaa kee gasii hin gurre. Jaarsa kiyya amtee. Qaalii kee wanni hin godhu. Kun mana jaarsa keetii miti, mana kiyya. Holqita kafallee jira kana. Dura kanfalte, gaamman kaffalii siin jedhe. Tantaataa jira isaan. Tasanii nagalchaa fi narraa xiqqeessite kafaleen akka nama bilaasha kottuu galii naan jee tokko na fakkaate. Amma ka'itti bakka dhuftetti deebi'e. Meeshaa ol guurtanis gadi guuraati. Illaan aggasii guuru kabajaan ka'ii gadi bahi. Haa? Habiibii kiyya naa deebise. Habiibii kiyya naa deebise. Ka'itti meeshaa guuri gadi bahi. Bakka dhuftetti deebi'e. Ati bakka Hoteeluma seete kun akkuma baate seenaa baata. Yoo feeten bulte, yoo feeten galte, yoo feete akka barbaadde taata. Atis ittuma hin jirtu kun edee isa bultee. Sin galchu mana kiyyaa jedhee mana kiyya qollofadhee raahaa ta'ee bakka barbaade bulee deebi'e. Bakka tamii. Sin galchu. Silaa mana qabdaa beekte atu waalan bultu. Haa ta'u onnaa la bultu. Ani geelota kiyya biratti hin qilleensee jira yaani naaf awwal marraa miti siif malee ati asasa ni barte gandara wixwixu jechuu an ammoo yaani qilleensa fudhachuudhaaf hoo taate gartee mi yaani malee mush waan birootiif hin sokkaa afaan deemu. Dheengadda eessa deemte? Maaliif deemte dheengadda? Dheengadda immoo qilleensa firaa jiru deemu osoo fuula kee ilaaluutu dhukkubna na qabe. Anis ofuma as jiru deema qilleensa. Yesu. Amma ka'ee bakka dhuftetti deebi'ime. Bakka irraa dhufe sasi. Bakki tiyya sasi. Eesh fiyaa. Bakka itti bultee bakka irraa ooltee sanatti deebi'iin siin jedhe meeshaa kee guurraa dhufne. Astaghfirullah. Ani kan siin jedhu. Dheengadda maal yaadaniitu yoo kan namitti himaraatu akka keetiif mana sanatti na waamte. Dheengadda yoomi waan dheengadda yaadadhu. Waan har'aatu yaadadhu dheengadni kun kan. Silaa sammuu hin qabdu maaliif yaadatta iyyuu otoo sammuu qabdee yaadatta malee. Sammuu siif hin dhiiseerta akka ta'eetii tanaaf hin dhiisee ni yaaddi ni fakkaarti silaa sammuu qabaatte maal sitti hafe. Maal asii goota ganda sammuu hin qabne keessaati. Kanaafuu ofirraa gasi baase sammuun qabduun afaan galuun taatu jee namsi koo of sodaadhe kanaafuu shaanxaa keessi ofirraa baase. Caalchituu mushkila ammaan tana haasawwan hojii qabdaati. Haasaa tokko si wajjin hin qabu. Kalaas haasawwan hojii qabaachuu baannaan irraa cufadhu haa ammaan tana mataa irraa dhukkubsine. Amma ka'iitii waan dheengadda na godhuu deemte natti mii yookiin akkasuma godhadhu. Amma godhannaa kee kan jala naannoftu sun hin jirtuumi. Kan godhadhu akkasuma. Kan fuula kee kana sin balleessin alhamdulillah jechuu qabdaati. Ani fati tokko tokko amma. Xarraq xarraq xarraq. Anis tokkitti anis tokkitti. Ayyo tokkittiidha. Sudaa seeta isa seeraa Kairee dura ishee jala naannofte akkam goggodhachaa turte akkam goggodhattaa. Si barta. Kun ammas biraan jira waan ta'e na godhin akkuma dheengaddaa sana ta'e. Taa'iree akkuma dheengaddaa. Maal taa'ure? Taa'iree ka'iiti. Diriirfattee teessee miila kee akkana gootee taa'u malee waan beektu. Kaa'imee mana gadi xarage maal godhi? Osoo ati jirtu Dubartii osoo ta'ee- haddaaman tiyee jirtu akkamittiin ta'a? Ilaala lubbuu keessa keessaan baasini. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Maaluma tolsi deebise siin jedhame. Maaluma tolsi deebise. Ati isa afaan kee kun sun kubu. Maaliif na dhukkubsa? Maarreen taatu midireeshin taatu. Sin na barsiise waan duratti namni sagalee kiyyaan dhaga'u. Leeshe maali akkamitti haasoitan? Ija keessa wallaaltanii walitti haasoitanii? Numa namni sagalee tiyya dhabuun jirutti. Miskiina nama kabajaa. Akkan tallaati guddisteetti gadi qabdee guddisteetti naasaa. Amma ammoo sumarraan eeyyaa. Annan immoo gadi qabanii nama guddatan alhamdulillah. Namni Akkan namni hoo tokko dubbate lama deebisee firraa dubbatti garagalche akka firaa dubbatu na godhan. Laa Silaati nama firaa dubbatu taate akka lafarra sirrii kunamu. Kabajaadhaan hin guddedhe. Laa sah nama kabajaa Kabajaan qabu anaati kabajii nama takkaa jira. qonxoxxee. Nama kabajaan qabu nama kabajini jira. Ayyoo akka keetii kana fa'a waan takkaan hin ilaalan waan takka si madaalu inni jedhu gara sirra. Anama waan tokko caammaa kiyya si madaala. Waan takka caammaan numaatu ati caammaan nama madaaltaa garuu waan guddaadha. Asaniinuu si madaalu. Nama madaalin. Madaalsa kee irraa sirraan eegu madaala. Yaa subhanallah. Yaa subhanallah. Yaa subhanallah. Dheeraatu nu godhe. Ammas waqtiinis kun. Laala amma miila kee qabee siin galabbadhiin. Sallam sababni. Kaayitii gadi bahi shaanxaa kee haradhuuti kotota kee haradhuu kan irraa gadi bahi. Anti na gabaase. Bakka dhuftetti deebi'i. Na baase. Muhaadaraan godhin wallah. Wanni inni sila sa'aanis kuttee jirti. Jaarsinis dhufuuf deemna fakkaatti. Jaarsiinis dhufuuf. Haga habibi. Kaayila dubartii ta'e asuma dhoobamtee akka dhoqqee horiin taa'eeniti. Haati an dhoqqee horiiti. Yaani habibiin kiyya dhufu jira. Haatee hiraata gootaaf. Yaani an ammoo akka dhoqqee horiitti isa akka baantu sanittiin keessa taa'amu mushkila aade. Haa dhoobamtee ammas teessee jechuudha. Ati amman tana saa gisee kanatti teessee na bira jettu nu sodaachisuu keetuma maal keeti silaati. Si sodaachisuus haa ta'u waan barbaade haa ta'u. Ma hayya خلاص eegala na sodaachisuu taate akka dheengaddaatti huccuu gurgurtee harakaata gootu gartame akkasi hayya gurgurme irraan tana. Shaanxota kee dhiisi kotota kee dhiisi siyyuu gasi guura. Aadi ooluma nu gurgure. Anis nama fuudhee feeti yaa gabboon danda'u ta'a na fuudhee na gabbaasuun barbaada. Aadi hay yalla. Ilaan miila kee qabee ila akkatti lafa Aadi akka aadi haa xaayee danda'a. Kan namni sitti kolfutti goodaa kana keessa. Aadi hay. Hay lafa. Goodaa achi akkana goote jechuudha. Aadi. Waan akkas hin jenne maali dalagaan ta'e? Osoo ati kanumaafuu teessa mana keessa. Dalagaa biraan qabdu. Ati na tumi. Ana immoo alaqaa teetiif hajjii jidduu balleessu hedduu takka dasneetti. Ee ati hojiin kee hojii seexanaa tatuu seexanuma ye'eetti shakkame guyyaa tokko. Seexanni waan akkam silaa na harkachi. Na fahamsiisi. Seexana hin beektu kanuma akka keetii kana gaa. Akka keetii kana nama maal jaarre. Qoyaan kanin siin jedhu. Ati anumaa dadhabdee hajii bira darbitee na bira darbitee inuma jiruu abdii keessa seentu maaluma si galchimee jiruu namaa keessa. Ati maa baxabbaxuu jaalatamee jiruu namaa ishiin jaalatteetu haa ta'u ati hoo maal si galche? Maali Maal si galchee waan hunda keessa bubbuutame? Ati ammoo xabaqa sakaatenni. Ati barta waan sun hin geenye keessa bu'uu jirtu. Ani amma isiin geereetii jejeen. Innis Ati hoo maal keessa? inni obboleessa kiyya. Obboleessa kiyyaa. Eegiyoom shari'aan amma dhiira agartees obboleessa godhadhu jirte. Dhiira argee miti abdiin. Abdiin obboleessa kiyya dhiira argee miti. Eenyu haadha sii dhalime. Yaada kiyya naan hin galchu. Leesha akkanatti ati diinaan taphachuu feeta. Inni akka shari'aan jettetti hin jirtu dhiira arkeena nama obboleessa kiyya jechuun hin danda'amu. Laa hin danda'ama. Hin danda'amu. Hin danda'ama namni tokko tokko namni gaarii si olii tokko akka obboleessa keetti ilaaluu hin dandeessu. Hin jenne akkas. Innama almuslimuuna ikhwa jee malee obboleessa keetii aadiidha irraa maarree ta'e hin jenne. Inni ani akka obboleessa kootitti ilaala abdiin. Jaalatus jibbitus. Khalaas gaarii Kanaafuu isiin tun obboleettitii yaa. Jiruu abdii keessa galtee anaaf si wallaa ija keessa keessaa baasanii. Man baasirre gizee na si kokorsaadha mana kana ilaa ammaan tana akka inni. Ani innaa sana sin jiru innaa sana osoo na jiraadhe Dhiyoo tana kokorsaadha hin ariine. akkatti qubaan hin Ayi dhiyoo tana hin ariine. Nagarre gaan osoo na argeessi dhiisaan Kophee malee asii hin ariine. osoo na argeessi dhiisaan. Namaa gadi isa godhe man dubbatirre man. Silaa miila isaa dhungattaa yoo ta'u si arge. Sila obboleessa kee ta'e sila sitti. Ee obboleessa kooti miila isaa si dhungachiisaa. Khayna dhungachiisa. Sitti mee bara ammaan tana isa kopheedhaan malee hadiida mataa isaa dafalatuu ga'ee akkasitti. Keellaa akkasumas falaxamaa yookaan. Salaamanni kun isaatiitu kam jee kiraa karraa habalaame manuma isaa keessaa hin ari'e. Hayya maal nu gootati inni nuu hadiira. Inni soqaanee ejjitiif mataa gad qabatee dubbii dhiisuudhaaf sodaa kan ta'in kan inni mana bahe. Hayyee inni dhalaa miti waan dhalaan taatee hin fakkaatu hayyee masalan sila dhalaan hin mattalaan jaa bas sila irraa gadiitii namaatiin natti. Inni irraa gadii namaa na fakkaata. Muusha mati isaaf akkanatti wiitu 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 jettee xabaqaa ta'e isaa gahime. Atuu waqtiin ta'e dhiyaachaa jirti maal akka yaade. Maal godhuudha? Amma akka sabbiraa isitti ilaaladhu eeggadhooti. Ammoo of hin irraanfatin. Tamam? If hin irraanfatin if yaadachaa qalbii ta'etiin aniin tun waqtiin tiyas dhiyaachaa jirti mana kana keessa ari'amuuf hin ta'aadha. Atumtee eenyumee kan mana namaarra nama ariitu eenyumee ati? Ammoo an gaafa akkas taate an eenyuu baratamu mushkila. Eenyu kunuu na hariiree si biraan jiru kunuu iska ka ina hariime. Silaamaan tana. Keessa bubbaatame. Natuma haadira. Kanaaf diyyuu si dhiise zimmisiin jedhe ganaa na hariif deemta. Kunumaa namaan godhu deemee ta'e dafee dhufu. Deem. Wallaahi adiida sii ta'a sii. Ayyaati deem. Taa'eetiin sii. Kan akka keessa kanaaf adiida ta'aa. Asirra tosoo. Kan akka keetii kana dha'uurra kan akka keetii kana dha'uun birrii ofii dha'uudha. Kanaafuu sin dha'u. Maal birriin? Maal birriin? Birriin beektu? Maal jechuudha? Qosi barsiisaa booda. Tamam aadi mush waqti gisee nyaata booda. Qalamaaf dabtarii bitadhu kootu. Qopheeffa'uu na eegi. Deemi dalagaa fi booda aadi taa'eetiin si eeggata. Dalagaa qabu mira. Teessin eddaan isa waan ta'a. Ta'a egaa. Hoo achiin asii miila qabas shorreessuu baate alaa namaa miti. Ati hoo? An bar hajjiin kaniin achitti an mana kanatti hin deebi'u jee utuu jee yaa itti godhee bar inni لو سمحتي جينا يا نديب سمنا هناك مش مثلك يعني خبجا مالي خنا فجأة ستركا ها يو سمحتي اس ديبس ستو يو سمحتي جاي كدته انا جاني ستو كدته ديبس انا جاني ميو يا فو متي شنيت انيان قبض ميل دونغته ديبس شنيت انيان قبض شنيت كيسنو قبض ما شاء الله ما شاء الله هاجن فمان ترى وين ننجو أجنو سوداء وين أجنو سوداء نمتي أبدي أسنة تمتي المهم دنا ربافت تجوني بقى جدينغا أما أجي سوداء عادي مو يعني سهم ما تراني عادي المهم فرد مدريش جا هو أتيتو المهم ترى راتوك إيه دقي سندس نبيت تكلم إنه أنت أنا أقول أنا سنتقنا إذا سنتقنا عادي أكاتني لغة سوانا قولا قولي أنا سوداء عادي سوداء تنتهي الربي ما لنا من سوداء تумbe Dhugaa eegirraa yoomirraa eegalte? Qaatarraa eegale. Durumarraa eegaleen akkanuma. Rabbi malee nama hin sodaadhani. Garuu nama kabaja. Ni kabaja. Oh, ana immoo nama hin kabaju. Ee silaa kabajaa isatti beeku. Anis siin jedhu. Ani huccuu kee gadi sii guuresi ajji tol deebise. Ati mana narraa kireeffattee baatamoo yaadni kee akkami? Ajjiin xiqquma naa obsii guyyuma 2 3 naa obsii anuu sirraan baasa naan jedhee ati Hajji akkas jedhe? Ee. Yaa habibati hooniin du'ee garteeti asii gabboon kee hin jirtu janaazaan tiyyaa mana kana keessaa baatee Asumatti awwaalamta jechuudha. Aadi. Mana namaayyuu balleessite gaxaraa. Aadi. Asitti ni awwaalama. Hooniin du'eef tasanii hoo Bakka duulaaba kanaa moo bakka algaa kanaa moo bakka majlisa kanaa? As. Eessatti si awwaalu bakkuma kana asumatti qonnee si awwaalu. Saniifuu hin yaadin ati baha malee ani hin bahu. Anillee hin bahu. Hajjiin soonni mana kana na deebiseef guyya 2 keessatti isiin hin baasa uummata akka yaadin naan jedha. Akkasii jedha. Anaanillee guyyuma 2 naa obsii obaatu kan sirraan baasaa kalas sammuu kee raahaa gootee jiraatta naan jedha. Ati maal irratti mee? Bi'ayyi asaas sifaatamitti jiraatta manatti. Keef yaani maal jechuu maal jechuu kee? Waan takka. Saalaan ija kee kan si keessaan balleessine. Sin dha'u keessi namni afaan hin Sin dha'u sin dha'u jennaan mati keessa baate sin dha'u sin dha'u kabaja sii kenninaan keessuma barbaada of kabajime. La an dubbiin barbaada zabana. Of kabajii siin jedhe. An kabajaan beeku sitti beera nama kabajaan beekne of kabaji of kabajin jira. Ati kabajaan narraa baata moo narraan baatu ree? An kabajaan qabuun siin jeera. Laalani dura sin tuqu siin jedhe sin tuqu siin jedhe. Nama na tuquun fedha. Ati giddiidhumaan of nama tuqsiistu giddiidhumaan baqa. Akka simee tarreedha. Oo harreen badni osoo guyyaa tokkoo tumte guyyaa lammaffaatti na faamte ani faamu. Harreen irra Waan si faamsisa. Ka'e kabajaa keetiin kabajaa keetiin kabajaa keetiin. Kabajaan hin baatu. Kabajaan hin baatu ibsuun miidhagina kanaanaatu si baasa kanaatu si baasa. Ajjii dhaan na sodaachiftaani ajjii dhaan na sodaachiftaani ani ajjii mootummaa yaadni ajjii mootummaa fi yaadni wallee asirratti beeku cafaqa. Ilmoo kana irraa baasee meessi. Jechuun kee nooluuni maal yoo dhuma sirraa baasee dhugaa. Kana homaa nu yoo sirraa baasee maal ree maal dhugaa maal sirraa baasee. Hin baasa ta'e hin baasa. Amma jaalattee miti kan baasa jaalattee miti. Miti mana keessa baay'ee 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 mana kiyyaa baay'ee mana qabdaa baay'ee.